Ilmi Abbaa Gadaa Goobana Hoolaa miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'ee fi aangoonni ajjeechaan himataa turan du'uu fi jiraachuu isaa hin beeku jedhan Abbaa Gadaan Tuulama. Jalqaba torban darbee godina Arsii Lixaa hidhataa maqaa Foollee Goobanaa jedhamu irratti tarkaanfiin fudhatamuu ibseera. Godinichi fuula feesbuukii irratti namni kun osoo lubbuu namoota nagaa balleessuuf socho'aa jiru ajjeefamee jechuun ibse. Godinoota Shawaa Bahaa garaagaraattis lubbuu lammiilee nagaa galaafachaa ture jechuun himateera. Dhimma kana kan gaafataman abbaan isaa Abbaa Gadaa Goobana Hoolaa odeeffannoo bahee miidiyaa hawaasummaa irratti argu malee jiraachuu fi du'uu isaa akka hin beekne himaniiru. Hiikaa fi Tasaatu dubbise. Wanta kana ani quban qabu ilma kiyyaan egaa addaan baane hoggaa ja'a. Egaa hoggaa ja'aatiin gaddan suuruma isaatu argeen. Miidiyuma hawaasa irratti moo? Miidiyuma hawaasa irratti suura isaa arge. Eessa akka jirus hin beeku. Waraana adda bilisummaa Oromoo keessa jiru nan beeka. Walitti dhufeenya hin qabnu qaamuma ajjeefna jedhee gabaase sani oduu gaafatte yoo. Anis quban qabu maalan sitti maree kijiba sitti maane ni jira jechuufi wal qunnamtii hin qabnu. Egaa hoggaa ja'aatii suuraa isaa nama hin gaddan arge. Tole. Waliin bilbiluu, waliin agarru, hoggaa ja'a. Egaa hoggaa ja'aatii homaa wanta akka quban qabnu achi keessa jira oduun dhagaa malee ani wanti takka wannin beeku hin jiru. Dhalammooni waan kana ganamarraa tarii dhageessaniittu mirkaneeffattaniittu gadda taa'uun jira. Waan kana waan mirkaneeffattan jira isiniin jechuufanii. Oromoon dhugaa dubbata. An afaan gadaatiin waan dhugaa sitti dubbadhe wama takka quban qabu kana wanni siin jiru hin jiru. Kanaaf wanta adda baafattan wanti mirkaneeffattanis yookiin immoo dhageessanii gadda taa'uun wanti kun hin jiru jechuudha. Homaa nuti wanti gadda teenyuuf hin jiru. Uummata Oromoo maraaf gaddina malee wanti ilma keenyaa gaddinu wanti takka hin jiru. Jiraatee du'e wanti isaa gaddinu hin jiru. Nuti jiruu Oromoon keessa jirutti gaddina. Akkana. Ilmi keessan maqaan isaa Foolleedha miti akka mootummaan jedhetti yoo ta'e. Moo maqaa ittiin qabsaa'uudha Foolleen moo maqaanuma isin moggaastaniifidha? Foollee gizeen ani Gadaatiya keessa Foollee taphadhuun dhalche nama kana. Umriin isaa gara 34 deemaa jira. Maqaan isaa Foollu. Meetariitti dargaggeessa akkamii ture? Yeroo umurii meeqaa isin biraa bahee? Yeroo isin biraa bahu moo waan akkanaa isinitti meeraa? 32 jaawwattoo qonnaftu meeqata? 28 ta'a. Akkasi gaafa na biraa bahu daa'ima qal'aadha. Hagana furdanne. Fulli isaa amma akkasi akkana hin furdanne daa'ima gaafa na biraa bahu. Akkasumatti isin biraa bahe moo waan akkasii waan isinitti qaba ture yeroo san? Maatii kiyya keessatti namni nan itti bulu isa. Hooli bulii kana qonna qabnaa, horii qabnaa, jireenya namaa Oromoon jiraatu tokko hin jiraannaa. Hooli bulii keessatti namni inni itti bulu namni hoyitee qabu isa ture. Baay'isa kanallee quban qabu ani. Tariiti mucaa meeqaffaadha isiniif tarii Foolleeni? Anaa fi nama 7ffaadha. Ulfaadhaa yaada naa kennitaniif. Fayyaa nagaa ta'a. Ajjeechaan isaa erga ibsamee booda xumura torban darbee miidiyaan sagalee hidhattoota waboo ta'ee fi arraata biyyaalessaa jedhamu hidhataa Jaaljiilchaa Gobanaa jedhee waame dhiyeesseera. Gabaasa suur sagaleen dhiyaate keessatti hidhataan ajjeefame jedhame jiraachuu isaa fi ololatu adeemaa jechuun yoo dubbatu dhaga'ama. BBC'n waa'ee viidiyoo kanaa addatti waan mirkaneeffate hin qabu. Hidhattoonni mootummaa waraanaa jiranis waan dhimma kanarratti jedhan hin qabani. Abbaa Gadaa Goobana Hoolaa yeroo adda addaatti humnoonni nageenyaa mana isaanii sakatta'uu komataa turuun isaanii ni yaadatama. An fakkeenyuma tokko isaanuma keessaa taa'ee danda'an ka'a. Taa'ee danda'a hiriyyaa kiyya ture. Har'areef hin dubbadha. Nama garaa waliillee turree jechuudha. Mana hidhaatti illee waliin turreera. Waa tokkoon itti himaa ture yeroo sana. Waraana taanaa jennee yeroo deemaa ture. Yoo waa dubbatta ta'e waan dubbattu sana waan ittiin tiksitu qabaachuu qabdaan jechaa ture. Taayyeen kaleessa waraana bilisummaa Oromoo akka bulguutti dhiyeessaa ture. Gaachana isaatii ta'uu waan danda'u ture jechuudha. Har'a immoo ka'eetu bulguun eenyu akka ta'e gaafa hubatu otoo ijaarsa tokkoyyuu waan isa tokko ittisu tokkoyyuu maal afaan qabaatiin bulguu arrabsee jechuudha. Bulguun sun isa nyaate. Oromoof wanti an jechuu barbaadu yoo waa jechuu barbaadda ta'e waan ittiin of ittistu qabaadha. Oromoon rakkoonsaa ishee kana. Ijaaramuu jechuun nama 50 walitti dhufuu jechuu qofa miti. Namni 50 walitti dhufu kun fakkeenya tokko nuti akkatti deebinee biyyatti galle yoon kaase. Oromoo akka kaleessaa miti kan ijaarreeru. Ijaaramee nama 50 ta'ee ijaaramee buusii wayii buusuu qofaa osoo hin taane bakka ijaarametti dubbatee nama amansiisu, lubbuu namaa karaa dabarsuu, nama waajira wayii keessaa qabaachuu, nama daandii wayii irraa qabaachuu, nama bakka tokkotti waa murtii kennuu danda'u qabaachuu ijaaramuu jechuun akkasi. Dubbattee nama amansiisu jechuun akkasi. Oromoo akkasitti ijaarametu jiraa fi kiiloomeetira 1000 nagaan baanee
nagaan galu. Ijaarsi Oromoo dubbachuu qofaa miti. Hacaaluun onneerraa sirbee onneerraa dubbate. Ofiisaa qofa bakka of bu'eetiniin akkas godhe malee ijaaramee waa lafa hin jiru. Habashoota tokko yoo ta'e yoo sirbee waa godhe dudduubeerraa waa qabu ijaaramaniiru. Yoo inni tokko waa dubbatee waa ta'e ammuma waa jijjiiruu jechuudha. Iskindir Naggaa yeroo tokko Gojjam keessatti qabamee daqiiqaatti hiikame hidhuu sodaatanii jechuudha. Of qofaa bakka hin buune waan bakka bu'e sana warri bakka isa bakka kooti naa bu'e jedhu jala jiru. Battee Urgeessaa ajjeefamee calleedhaan batteen ofumaa iyyaa ture jechuudha. Uummanni Oromoo silaa inni iyyee fi nama kootii jedhee onneeffatee hin kaaneef. Hacaaluunis akkasitti du'e, Daadhiinis akkasitti du'e. Oromoon osoo waan ijaarratiin osoo waa hin qabaatiin qophaa ofiisaa inni du'u kuni bishingaa hedduu keessaa qophaa daraarte simbirri nyaattu. Qaroo ishee qophaa ishee waa hubatte daftee jaamtu. Akkasittiin ta'uu hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo wanti inni argis kana. Wanti inni wal gurmeesse, wanti inni irree qabaachuu fi qawwee kaasuuf murteeffates kana. Qophaa dhaabbatanii akka sangoota burree sana dabaree nyaatamuurra. Naannoo Amaaraa godina Kaaba Gondar paarkii Yuuniskootti galmaa'e paarkii gaarreen Kaabaatti ibiddi guyyaa 3 dura gaafa eebila 10/2016 akka lakkoofsa Itoophiyaa ka'e hin to'atamne jedhan qondaalli naannichaa. Itti gaafatamaa ittaanaa waajjira aadaa fi turizimii obbo Abbaay Mangistee BBC'tti akka himanitti hawaasii fi hoogganootni dhaamsuu yaalanillee hamma har'aa to'achuun hin danda'amne jedhaniiru. ምክንያቱ ባልታወቀ ሁኔታ የእሳት ቃጠሎ የተከሰተ ibiddi sababii maaliin akka ka'e hin beekamu jiraataa fi hooggansi naannoo dhaamsuudhaaf yaalanillee amma irraa takka ka'aa takka badaa tureera amma garuu carraan to'annoo jala ooluu jira humna ol miti iddoon sun allayyaa waan qabuuf namni iddoo qaqqabuu hin dandeenyetti turuun oolu ibiddi kun iddoo tokko qofarraa miti kan jalqabe isa gama tokko yoo to'annoo jala oolchinu inni kallattii biraan immoo ni ka'a heektaarra gamii akka gubate garuu nuti mirkaneessine. Bineensota biyya keessatti qofaa argaman irrattis miidhaan qaqqabe hin jiru. Biqiloota naannichatti qofaa argaman kan wuciinaa jedhaman irratti garuu miidhaan ga'eera. Kanaaf miidhaan baay'inaan kan qaqqabe biqiloota paarkicha irrattidha malee bineensi baqates ta'e miidhame hin jiru. Biyyoota gamtoomanii guyyaa kana kabajuun rakkoo pilaanetiin kun mudachaa jiru irratti hubannoo kennuuf carraa kennaa jechuun bara 2009 irraa qabee akka kabajamu labse. Rakkoon guddaan naannoo yookiin dachii keenya mudatu maali? Akka biyyaattoo maaltu hojjetamaa jira dhimma jedhu irratti abbaa taayitaa eegumsa naannoo Finfinneetti hojii gaggeessaa olaanaa kan ta'an obbo Didhaa Dirribaa dubbiseera. Rakkoon kunuunsa naannoo keessatti nuqunnaamu rakkoo faalamaati. Faalamni biyyoo sin balleessaa, bishaanis sin balleessaa, qilleensa sin balleessaa. Wantoonni kun immoo yeroo faalaman jireenya namaarraa miidhaa qaqqabsiisu. Faalamni sagalees jira. Sadarkaa ilmi namaa dandamachuu danda'u oloo ba'an miidhaa gaggeessisu. Kanaaf akka inni kanarratti xiyyeeffannee hojjennu akkuma mootummaa Itoophiyaattis ta'e akka bulchiinsa magaalaa Finfinneetti pilaastikii itti fayyadama amala keenya jijjiirru pilaastikoota kana itti fayyadamurraa ofaa qusannu kan immoo akka carraa ta'e humnaa ol ta'e itti fayyadaman immoo gara reuse recycle maalan jedhamu jira tooftaan teknooloojiin isaas jira waan ta'eef isa goonee inni biyyatti makamu inni gatamu akka inni xinnaatudha yoo gatame deebi'ee inni bullaa'ee biyyatti makamu waggaa dheeraa izin amma 500 amma 1,000 biyyoo keessa otoo ifti isaan jijjiirin otoo tortorin otoo biyyatti makamin jiraachuu danda'a waan ta'eef pilaastikiin. Pilaastikiitiin alatti faalamni ijoo isin tarreessitan irratti hojjettan kan biraan maal fa'idha? Warra qilleensa faalan pilaastikiitti taane qilleensa warri faalan jira ji'a caamsaa keessa faalama qilleensaa hin to'annaa kan jedhuun duulli keenyaan gaggeeffamu qilleensa keessatti amma binnaanyi yookiin paartikuleet maateran jedhamu kan safaramu jira qilleensa keessa kan jiru. Hamma qabachuu qabu ol yoo qabate gara akka somba namaatti namni naafuu raawwatu gara somba namaatti gala. Ishiin akkasiisan immoo somba namaa keessa seentee respiratory system sirna argamsuu keenya irratti dhiibbaa olaanaa gaggeessa waan ta'eef
isadha. Isarratti duulli gaggeeffama. Tole gaaffiidhuma kan aadaa Oromoo keessatti lafti niitii samiiti jedhama. Kunuunsa naannoo irratti yaadni isaan qaban aadaa keessatti waan gaariidha jedhama. Isarratti maal jettu isin? Gaafa isaan wal fuudhan illee hin jiru nageenye. Lafti waan rispondi gooti deebii kenniti samaidhaaf jechaadha. Amma namni ofiisaatii bishaanitti naqaa oolurra xiqquma ishee roobe yoo duumessaa'e biyyoo lafti deebistee marga kenniti rispondi gooti. Kanaaf wal dubbisu jechaadha isaan akkuma dhirsaa miti sana. Aadaa keenya keessattis lafni safuu qabaa, wanti lafarra jirus safuu qabaa, wiirtuun bishaanii safuu qabaa, lagnis safuu qabaa, caffeen safuu qabaa. Sababni itti kabajamuu fi lafa